Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuune jirra jirtu hordoftoota Abdaatub. Egaa irrallee shabakaa bilaash akka jaabaatti isiniif dalagu tokko isiniif qabadhee dhufeetu jira. Gamanumaan akka gadi buufattanii itti fayyadamtan isiniin jecha mobaayiliidhaa fi zeenii irratti akka jaabaatti dalaga jechuudha. Aappii kana duraan isinii maxxanseen ture, ammallee irra deebi'ee update ta'ee haaromee dalagaa jira jechuudha. Sa'aatii dheeraa akka inni irraa isin jalaa hin bubuunee fi ammallee isaa akka argattan, akkamitti download akka godhattan, aappiin kun aappii bareedaadha jechuudha. Torban kanaaf gara ji'aaf deemaa jira jechuudha. Aappiin haaraan guyyaa tokko dalagee dhaabbata. Egaa akka itti fayyadamtanuu fi akka eessa akka buufattan isin argisiisa. Play Store keessa hin jiru jechuudha. Dheengadda isinitti himeen ture, namoota baay'eedhaaf hin galle. Aappii kana argachuudhaaf Google keessan keessa ni seentu jechuudha. Google yookaan Telegiraama yoo qabaattan immoo karaa salphaa ta'een Telegiraama keessan ni seentu jechuudha. Telegiraama keenya ni seenna jechuudha. Okay, egaa haala kanaan Telegiraama keenya seenne booda bakka mallattoo search kanatti jechuudha. Search bakka waa barreessan kana xunnaa. Eegas asitti qubee gurguddaadhaan haala kanaan barreessina jechuudha. Yookaan guutuu barreessina. Nuuf fida jechuudha. Yoo xiqqoomayyuu irraa barreessine nuuf fida, yookaan qubee kana akka VPN Pro-tti illee barreessuu ni dandeenya jechuudha. Haala kanaan arganna jechuudha. Kaampaanii jira yookaan chaanaala jira jechuudha. Chaanaala jira irratti click goona jechuudha. Eegas aappii sana eega seenne, haala kanaan chaanaala jalaalee subscribe erga godhanneen booda aappicha ni barbaanna jechuudha. Okay, kaampaanii kunooti jechuudha. Aappichi Dhooma VPN Pro ka jedhu amma kana agarruutti hin barbaanne. Isiniif download waan jedhu isiniif fidaan, download waan hin godhee fi akkan keessa seenuun natti mul'isa jechuudha. Kana akka arganitti ol ooftu jechuudha. Akkas egaa chaanaalicha seentanii booda akka aappicha argittanutti maqaasaa haala kanaan download godhatanii erga rukuttanii booda haala kana yoo ta'e ol dabarfatu. Akkamitti akka ol dabarfattan immoo irratti rukunna. Irratti rukunna jechuudha. Yeroo tokko haala kanaan install bakka jedhu kana, install bakka jedhu kana nuu fida jechuudha. Okay. San booda amma open nu jedha, open godheen seena jechuudha gamma. Egaa haala kanaan seene booda bakka kana tuqee, bakka akka duraarraa jijjiiramee jira waan ta'eef, bakka kana tuqee dhibbaan dhibbatti akka isiniif dalaguudhaa fi kaazeen firii sadaffaa kanarra godhattu jechuudha. San booda illee kana gubbaallee asuma xuxxanii kamuma jalqabaa kanarra godhattu, tokkoffaarra godhattu jechuudha. Egaa haala kanaan guuttanii booda connect bakka jedhu kana ni xunna jechuudha. Zeenii irratti jalqaba ilaalla, connect bakka jedhu kana xunna. Eegasii ammas connect kana jedhu kana xunna. Haala kanaan gara mirgaatti tarkibnee wanni kun yoo kan ol deemaa jiru ta'e nuuf dalaga. Haala kanaan bulee kana yoo tunnee kana yoo nuuf fide, kun asirratti illee dhoomaa VPN start bakka jedhu kana bulee kun hundinuu bulee ta'ee jira jechuudha, magariisa. Haala kanaan nuuf dalaga jechuudha. Sa'aatii immoo add time kanatti gadi xunnee beeksisa dhaggeeffannee sa'aatii idaachuu ni dandeenya. Haala kanaan dhibbaan dhibbatti isiniif dalaga, irraa hin bubu'u jechuudha. Amma hamma ammallee dhaabuudhaaf bakka kana xunna. Bakka kana xunna jechuun warri moobaayilii immoo moobaayilii. Egaa haala kanaan connect godha. Dhiifama jechuudha, warri moobaayilii hin qabu jechuudha. Aappiin kun haqamee jira keessaa waan ta'eef dhiifama baay'ee. Aappii biraa isiniif qabadhe.